Harmeen koo hoteela keessatti na deessee na gattee baddee seenaa obboleettii keenyaa ashamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ani jira galata rabbii viidiyoon isinitti tole laayikii gochuu hin dagatina yaadaaf qeeqa qabdan illee koomentii jalatti qooduu fi hin dagatina. Harmeen koo mana namaa keessaa hoteela yookaas mana nyaataa yookaas bakka siree bakka jedhamu sanaa umrii ishee guutuu achi osoo hojjettuu anaan deessee manuma sanatti nagattee baddee warri mana sanaa ati haadha hin qabdu haati kee hojjettuu keenya taatee asitti si deessee baddee garuu kan si guddifate unuu haadhas abbaas zariis hin qabdu jechuun yeroo natti himan anis baay'ee matakka ofitti gaddaa yaa rabbii fira maal qabaa abbaa haadha akkamitti uumame jechuun yeroo baay'ee ofitti gadduu jarri sun manni isaanii dhugumatti magaalaa Finfinnee keessaa mana nyaataa yookaas hoteela guddicha beekamaa waan ta'eef anis isaanuma waliin osoo jiraachaa jiru umriin koo waggaa 7 waggaa 8 waggaa 15 yeroo gahu ilmi isaanii manuma isaanii keessaa osuma waliin jiraachaa jiru hojjetaa waan ta'eef sa'aatii misaatti inni waan hin dhufneef harmeensaa yeroo baay'ee misaa achi geessii fi waan naan jettuuf anis misaa geessee fi yeroo baay'ee harka koo na qaqqabu yookaas waan hin taa'e natti odeessuu innis Amaariffaa anis Amaariffaa namni afaan Oromoo dubbatu tasuma waan hin jiraanneef haa ta'u malee ati Oromoo miti jechuu waan dandeessaniif magaalaa Finfinnee keessaa ani manaa bahee nama afaan Oromoo dubbatu ijaanuu hin agarree zariin koo maal ta'uu baatus garuu amma afaan Oromoo sirriitti waan hin beekuuf gurbaan sun yeroo baay'ee abbaa kootu harmee kee gudeedaa ture ati obboleettii koo ta'uu hin ooltu jechuun yeroo inni natti himu akkamitti abbaan kee sararatanyaa gudeedaa ture haati koo sararatanyaa keessan miti jechuun yeroo isatti himu innis yeroo baay'ee abbaa koof haadha kee bakka tokkotti argee beekaa harmee kootti yoo hime jireenyi kana fakkaatu nu jalaa diigama jedheen malee haadha keellee abbaa kootu mana kanaa baasee halkan hin ajjeesee fi bakka biraa geessee waan beeknu tokko hin qabnuuti haati kee ulfa lammaffaa garaa waan qabduuf mana kanaa ari'amtee namni halkan baasee gate abbaa kooti icciitii kana haati koo hamma har'aatti waan beektu tokko illee hin qabdu jechuun yeroo inni bakka ani nyaata geessee fi itti natti himu anis baay'ee boohuun akkamitti abbaan kee harmee koo akkana godhee jechuun yeroo itti himu innis akkuma ati bartuuf malee maal gochuu dandeessa abbaan koo abbaa qabeenyaa waan ta'eef keessumaa magaalaa Finfinnee kana keessatti beekamaa waan ta'eef namni isatti dubbatu si'ii sararatanyaa miti biyya kana keessaa namni isatti dubbatu takkallee waan hin jirreef afaan kee qabattee diqaalaa ta'uu kee beektee guddachuu siif wayyaa garuu ani akka obboleettii koo taateetti shakkuu miti sirriittan beekaa harmeen kee mana keenyaa baateen beektu abbaa koo waliin yeroo baay'ee waan arguuf akkuma ati bartuuf obboleettii keenya akka taate sitti himee jechuun yeroo inni natti himu anis baay'ee iyyee maraachuun achumatti boohee innis maaliif boossaa galtee harmee kootti himnaan jireenyi hin diigamu. Gurbaan jireenya isaanii baay'ee waan jaalatuuf dhugaa dubbachuuf mana isaanii keessatti kabajaa guddaa waan jiruuf abbaan manichaas dhugumatti ijoollee isaaf yeroo uffata bitu irraa adda nan baasu anis kana shakkuu baadhus garuu manuma gaariidha jarri kun namuma rabbiin beekudha jechuun ergan jiraachaa ture garuu gurbaan jechoota kan arginatti himee anis baay'ee takka aaruun jara kana waa godhee baduu qaba jedhee yeroo umriin koo waggaa 16 yookaan gara 17tti jahu jechuun koo dubartii guddoo waan hin ta'eef mana barumsaas nagashuu waan didaniif anis mana barumsaa nagashaa umriin koo guddoo ta'eera yeroo jedhu haati manaa garuu gonkumaa mana barumsaa sarratanyaan gashinuu ati hojiif as teessaa yoo barbaadde immoo akkuma haadha kee baduu dandeessa yeroo naan jettu abbaan manaa garuu diduun mana barumsaa haa galtu jechuun hamman kutaa 7 baradhutti sirriitti na gargaaruun waan dhabe tokkollee osoo guyyaa takka kana dhabee jechuu miti ijoolleen mana barumsaa maal dhufiin jettaa abbaan kee abbaa qabeenyaati naan jechuun warri natti siiqan yookaas warri icciitii koo beekan immoo abbaa ishee
miti haati ishee sarratanya isaanii turte jechuun haamilee koo yeroo na tuqanis anis baay'ee matakka aaruun akkamittiin namni akkas naan jedha jedhee guyyaa tokko yeroo hundaa natu nyaata hojjeta waan ta'eef abbaa manaa sanaa mana barumsaan deema mitiire. Mana barumsaatii dhufee innis saalonii yookaas saalaa ka arabni jettu kana taa'ee misaa akka itti fiduuf eeggachaa waan jiruuf haati manaasaa yeroo baay'ee mana waan hin teenyeef ani akkuma intala isaaniitti na ilaalu mitiiree sababiinsaa isaan biratti dhaladhee hamma umriin koo waggaa 17 ta'utti isaan bira waan hin jiruuf isaanis dhugaa dubbachuuf inni keessaafuu ala isaarraa addanaan baasu isheen garuu baay'eema tokko na cunqursitus guyyaa tokko garuu taa'ee misaa itti fidee harmeen koo eessatti baddee akkamitti isin biraa baddee jedhee yoon gaafadhu innis kaballaa ija kootti cufuun maaltu si dhibee harmee kee na gaafattamoo deemii abbaa feete gaafadhukaa jechuun yeroo natti himu anis baay'ee takka boohuun namichuma akkas naan jedhe sana guyyaa tokko suuqii irra deemee nyaatatti marzii naqamu bitee isaafis kennee innis gaggabee mana yaalaa keessatti naannoo ji'a tokkoo garaansaa opereeshinii ta'ee siqaayii isaa argee yookaas gubatee dhukkubasaa namni wallaalus garuu akka qoricha ta'e sirriitti waan beekaniif opereeshinii ergi ta'ee boodas dhukkubni ittuma daddabala waan tureef innis achuma taa'ee mucayyoo sana fidaa kan qoricha naaf kenne ishumadha ajjeesaa jechuu yeroo ijoollee isaatti himu isaanis na ajjeesuuf yeroo natti mari'atan anis sirriitti of beeka mitiire guyyaa tokkollee osoo hin dagatiin akka isaan na ajjeesanis sirriitti waan hin beekuuf anis halkan tokko manuma sana keessaa moobaayilii warqii namitti yookaas dubartitti ani mana ishee galuu meeshaa ishee tokko osoo hambisiin duuriyyoota magaalaa Finfinnee keessaa sirriitti waan hin beekuuf isaanitti dabalee inni mana kiimii waan jiruuf garuu jarri na ajjeesuuf waan jiraniif meeshaa mana keessaa gaggaarii babbareedaa kan ta'e kanuma akka warqii uffata babbareedaa moobaayilii kan durboota isheellee kan isheellee fudhachuun ijoolleetti daawwaladhee takkumaan lookshinii naannoo mana sana erguun anis halkan sana badee namni takka osoo bakka koon beekee naannoo baatii 6 yookaas ji'a 6 magaalaa Finfinnee keessa osuma hin jiraadhu haa ta'u malee bakki ani jiraadhu anis baalagummaa waan hin bareef ijoollee dhiiraa guyyaatti nama 3-4 nama 5 natti waa wal jijjiiraniif anis biyya arabaa deemuu qabaa waan kun naaf hin ta'u qarshiis of harkaa fixeera jechuun moobaayilii kan namitti osoo hin taane yookaas qarshii kan namitti osoo hin taane sirriitti kan na fayyade warqii ishee waan ta'eef anis warqii ishee gurgurachuun gara biyya arabaa piroosesii yookaas paaspoortii baafadhee naannoo ji'a lama yoo osoo hin guutiin biyya arabaa ergan deemee booda maadaamiin koo nama akkaan gaarii galata rabbii dhugaa dubbachuuf haadha dhabuun koo ishee haadha naaf godhee maal godharee wanti biyyatti baranii fi amalliif tulluun hin godaanu jedhu mitiire maadaamii koo bira naannoo waggaa tokko yeroo hojjedhu haa ta'u malee biyyatti dhiira 3-4 haga 5 keessummeessaa yookaas keessumsiisaa waa hin ooluuf mana kireeffadhee dhugaa dubbachuuf dhiira maraxee yookaas filadhee mana koo keessa waa hin oolchuuf mana maadaamii naannoo waggaa tokko hojjedhee wantin biyyatti bare sun wanti hundi qarshii argachuuf akka garaa koo rafuu akka garaa koo ka'uu nyaata ofirratti nyaachuu qarshii koo ji'aan argachuu kana malee ani biyyatti kan hin bare waa biraa waan ta'eef ilmi arabaa yookaas maadaamiin koo dargaggeessa guddaa waan qabduuf shaahii yookaan misaa barri osoo qosoqqosiin walitti seenee yeroon isaaf kennu yeroo baay'ee isheenis natti himtee akkasitti dhiiratti ol hin seeniini yookaan barri irra kaahii fi inuma bakka inni taa'u ittiin dhaqiinii jechuun yeroo isheen na loltu anis maal rakkoo qaba jechuun inumaa jecha ishee didee yeroo mucaan sun nawwaamu yookaas uffata kiyya as naaf kaa'i jedhu ofumaa hamman isa qabachuu gahutti ija keessa isa ilaaluu fi haala adda addaa miira hin taane yeroo isatti mul'isu innis haadha isaatti machuun kuni sarratanyaan yookaas shakaalaa yookaan kaddaamaa jechuun haadha isaatti biyya gashii kana hin barbaannu jechuun isheenis harruma itti himee akka boruu
tikeettii qopheessitee keessatti ta'e hin beeku biyya galtaa jechuun halkan hirriba keessa osoo hin jiru na kaaftee tikeettii natti laattee anis ganamumasaa lafa barii uffata tokkollee osoo hin fudhatiin hirribumaa na kaastee ka'ii deemi jechuun qarshii koo tokkollee osoo ofirratti nambisiin bakka xiyyaaraatti na darbitee yeroo isheen gara mana isheetti galtu anis maal godharee carraan koo achuma keessa taa'ee boo'u waan ta'eef gara biyya koo galee qarshii naannoo waggaa tokko hojjedhe inumaa hin balleessine waan ta'eef qarshii sanaan ammas mana koo kireeffadhee suusii koo ka biyya sanatti rakkachaa ture akkatti manaa bahuu fi rakkoo siqaayii inumaa sagalee dhiiraa kan hin dhabaa ture amma qophaa argadhe mitiire mana kiyya kireeffadhee magaalaa Finfinnee keessatti nama filadhee dhiira bareedaa yookaan fokkisaa osoo hin taane naannoo ji'a tokko namuma surree uffatee deemu kottu na waliin buli jechuun nama didellee dirqisiisee of waliin bushee waan hin beekuuf. Garuu biyya Arabaatii galee naannoo baatii 5 yookaas ji'a 5 osoo hin guutin miira adda addaa dhukkubbiin natti waan dhaga'ameef haa ta'u malee mana yaalaa yeroo deemu isaanis deebisanii ati ulfaa jechuun yeroo natti himan baay'ee takka rifachuun ulfa sana baasisuuf waan ani hin goone takkallee waan hin jirreef anis ji'uma 9 gaafan guutu abbaa mucaa sanaa inumaayyuu waan hin beekneef sababiinsaa nama ani biraan geenye tokkollee waan hin jirreef tarii yeroo akkasiniin jedhu haadha keetti baatee jechuun keessan akka hin oolle anis hin beekaatii mucaa ilmaa tokko galata rabbiitii argadhee mana akiimii keessatti ooppereeshiniitiin dahee haa ta'u malee garuu manuma akiimii sana keessatti ooppereeshiniin koo osoo naan qooriin yookaas ani ooppereeshinii cimaa waan hin ta'eef isaantu dhiqaa isaantu qoricha itti diba waan ta'eef ani garuu osuma ooppereeshinii sanaan jiru halkan suuta jedhee nama rafu fakkaadhee warra doktoorii jalaa mucaa koo achumatti gatee badee biyya Arabaatti deebi'uuf piroosesii hundumaa xumuradhee qarshii of harkaan fidne waan ta'eef osuma na dhukkubuu biirootti deddeebi'ee fixadhee yeroon fayyummoo biyya Arabaatti deebi'ee amma akkuma duraanii nama gaarii ta'uu baattus Araba rabbumaaf jecha xiqqoo na jaalattis hin jedhu na jibbittis hin jedhu haa ta'u malee rakkoon koo kan hin biyyatti dabarse waan ajaa'ibaa waan ta'eef amma garuu biyya Arabaa jiraachaa hin jira mucaa koo kan hin mana akiimii keessatti gate ijoollee mana guddisaatti yookaas mana ijoollee guddisanitti beektu mitiire achitti akka isaan geessan nan beekaati har'a garuu osoon mucaa koo fuudhee badeera ta'e yookaas guyyaa umaqanii rabbiin jedhe fayyee mana yaalaa sana keessaati osoon baheera ta'e mucaa koo osoo hagaar'anaa jiraate baay'een gammadaati har'a garuu mana akiimii halkaniif guyyaa ukkuba kalee qabda ukkuba dugdaa qabda ukkuba gadameessaa yookaas ukkuba doktoriin natti himu takkallee waan adda naan baaneef ilmoo argachuu miti ofiifuu du'aaf jireenya gidduu waan hin jiruuf mee haadha keetti baate jettumoo mucaa kee maa fudhattee baduu didde jettumoo inumaa mucaan kee akkuma kee abbaan isaan beekamu baga gattee baddenaan jettumoo anis obboleettiin keessan akkuma keessan biyya Arabaatii dalagachaa jiraatii guyyaa tokko fayyaa guyyaa tokko kubsachuu guyyaa tokko du'uuf maadaamiin koo har'amoo borduute jetti sona eegduu har'a garuu galata rabbii xiqqoo ol je'ee deemuu jalqabeeraati sababiinsaa rakkoo gadameessaa jedhanii qoricha waan naan kennaniif dhugaa dubbachuuf baay'ee waan na dhukkubuuf anis maaliif akka na dhukkubu sirriitti beeka waan ta'eef maal keessa akkan turee fi maalirra akkan ture waan hin beekuuf hiriyoonni koo seenaa koo dhaggeeffattan mucaa kee baga gatti jettumoo maaliif abbaa dhabullee guddifachuu diddee siif gaachanaa naan jettumoo dhugaa dubbachuuf amma har'aatti inumaa doktoriin dhukkuba gadameessaa qabda argi jedhee akka ala hin arganne sirriitti waan hin beekuuf mee isin maan naan jettu yaada keessan barbaada mucaan koo osoo jiraatee faayidaa naaf qabamoo naaf hin qabu jetti obboleettiin keenya seenaa har'aa kana sirriitti hin dubbifne hojii hojjechuu jira dhiifama seenaa obboleettii keenya seenaa kennu erguuf hedduu galatoome yaada keessan yaadaaf qeeqa qabdan badiin ishee eessatti akka ta'e maal akka gochuu qabduu fi sammuu ishee kan akkamittiin akka jijjiiruu dandeessu koomentii jalatti barreessaa fi anis akka nama tokkootti yaa obboleettii kee yaada siif qoodu qaba. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee amalliif tulluun hin godaanu kan jedhan dhuguma ta'e amalli godaanullee ni jira amalli sirraa deemu ni jira amalli sirraa hin deemnes hin jira jechuudha. Fakkeenyaaf atamma rabbiin jalqabuma sana baddeeti sababiinsaa namichuma harmee kee obboleessa keeti jedhee gurbaa sitti hime sana
abbaan kee suniyyuu yookaas immoo namicha abbaa hoteelaa suni isa marzii nyaachisuun kee badii guddaadha. Sababiinsaa inniyyuu akka ati ala isaa taate beekaayyooti. Ala isaarraa osoo adda siin godhiin daara si baasaa waan ala isaaf godhu siif gochaa ture. Ati garuu itti galagaltee summii nyaachiftee hinumaa ilmi isaa akka ati obboleettii isaanii taate sitti himanii haati sun si haa jibbituyyuu malee ijoolleen si kabajjee. Sababiinsaa akka ati obboleettii taate ijoolleen sirriitti beeku. Ati garuu osoo inni ijoollee isaarraa guyyaa takka siin wantiin godhiin ati garuu summii isa nyaachiftee ati guyyaa uma sanarraa badii guddaa qabda jedha ifama yoon dogoggore. Lammaffaan biyya arabaa rabbiin biyya sana keessaa si baasee haadha abummaa abbaa dhabummaa kee argee biyya namaa kana keessatti haadha ormaa fira siif godhee haadha kee caalaa siif godhee bakka haadha kee siif buusee garuu baalagummaa ka biyyatti barattee ufte asitti ilma ishee ilaalteennan gara biyya deebistee si gashite kunis badiin kan keetii. Lammaffaallee biyya galtee ilmoo deessee ilmoo kee sana mana kiimii keessatti gattee baduun kee badii tokkoffaa badii ati hojjette nama sana summii nyaachisuu fi mucaa sana gatuu ati badii guddaa qabda akka yaada kiyyaatti. Tarii namoonni natti mufattan dhiifamaa mucaa baga gattee abbaan hin beekamu jechuu dandeessanii. Yoo dubartiin of hin eegne ilmoon inuma uumamti. Garuu ilmoon nutti uumamte sana gatuun seera miti. Ilmoon kee waan isheen taatu boru hin beektu, waan isheen si jiraachistu ati hin beektu jechuudha. Ilmoon sun carraa addunyaa irratti uftee fakkeenyaaf mucaa gadda makiinaa jala taa'ee dambi doollootii ufayya sana agartaniittuumi carraan isaa ilaala. Amma garuu darbee haadha isaa gargaaruuf jira jechuudha. Ilmi namaa kamuu carraa isaa waan alatuuf gatuu ajjeesuu kuni badiidha jechuudha. Ka ofii kee qaama kee hin eegganne ergi mucaa deessee kaatee qaama keetti nafne ciccitteetta opereeshinii taateetta waan ati hin taane hin jiru. Ergi mucaa keef keessaa baastee booda ergi bayyaannattee yookaas immoo madaan kee sii qoruu eegalee mana kiimitti mucaa kee gattee baduun kee badii guddaadha. Dhiifama narraa ta'a. Tarii maaf akkas jetta abbaa hin qabu jechuu dandeessanii. Akka ilmoo zinaa ta'e ni beeka. Garuu haati tokko ilmoon zinaa osoo hin ta'in dura of eeggachuun dirqama. Of eeggachuun kee dirqama. Garuu erga of eeggachuu hin dandeenye mucaan sun zinaa ta'es waan barbaade ta'es ilmoo keeti waan ta'eefi hamma guyyaan isaa yookaan rabbii guyyaan kee gayyaa ganni du'utti ati balleessuu hin qabdu jechuudha. Dhugaa rabbii akka yaada kiyyaatti akkasii. Maaliif ilmoon sun beekattee ilmoo zinaa hin taane beekteetu ka ittiin alatti hin beektu badii kan qabu sidha jechuudha. Obboleettii kiyya tarii namoonni baay'ee akkanatti mufattan ni beeka dhiifama narraa ta'a. Sababiinsaa ilmoo ofii gatuu jechuun ji'a 9 akkamitti akka garaatti baatte ni beekta. Haadha ilaalee intala fuudhi ka jedhan dhugumatti dhuga. Akka dhugaatee viidiyoo kanarraa hubadheeni. Sababiinsa haati keellee siin hoteela keetti si gattee badde ati immoo ilmoo kee hospitaala keetti gattee badde haadha ilaalee intala fuudhii ka jedhan tokkoffaan isuma kanaa jechuudha. Badii guddaa qabdaa jechuudha. Jalqabumaa kaastee ati badii qabdaa. Badii kee rabbiin sitti haa araaramu. Badii keenya hundumaa rabbiin nuuf haa dhiisu. Ilmi namaa kamuu namni badii dhabe hin jiru. Garuu immoo badii daangaa darbe akkasii kanarraa osoo of eegganne gaariidha. Bakka dogoggorri jirutti dhiifama jecha yaada qabdan koomentii jalatti qoodaafi.